Uummanni Oromoo bakka gammoojjii Somaaliyaa keessatti bakka tokkotti kan isaaniitiin wareegaman jechuun nuti amantaan gargar nu baasu jedhanii boolla tokkotti dhuman. Kudha shan guyyaa wantoota Oromoo jedhamuun kabajama. Isaan keessaa nama muraasa maqaan haadha himee warroota yeroo sana wareegaman. Gaafiin ani barbaadee deebisuu hin qabne na gaafatte sa'aatii kanatti. Kanaaf amma yaadatu. Seenaa hirbuu shinniggaa gammoojjii Somaaliyaatti ta'e hin yaadatta garuu hin beektaa miti. Ni yaadadha ni beekas beekuu qabaas qaceellotti ga'umsaan deebisuudhaan qaba gaaficha kanaa. Yaadattu jechuu isaan keessa. Amma miti. Ati yoo yaadattu qabda. Nama tokko kan yaadatu ni jira. Eenyu yaadatu? Sheemaamaa Tumar. Kabiraa. Ni yaadadha garuu. Atillee saaboda yaadattaa. Gootonni kuni eenyu isaa 15 keessaa maqaa isaanii nama muraasa maqaan haadha. Abdullaa Rusiifaa. Waaqoo Guutuufaa. Taaddasaa Birruu. Taaddasaa Birruu Waaqoo Guutuu. Jeneraal Waaqoo. Gadaa Eelamoo Qiltuu. Jaarraa Abbaa Gadaa. Aadam Diimaa. Isaanii jechuun bakka boolla tokkotti kan nuyi wareegaman. Warreen boolla takkatti wareegamanii jechuun. Boollata kaamitti gaafa isaan itti wareegaman beektee seenaa isaanii adda addaa. Egaa amma jaarraa Abbaa Gadaa dhukkubsatee biyyaalaan irraa du'e. Jarri kun ammoo Somaalee keessatti warra qabsoo irratti du'e seenaa kana lafaan ga'uudhaaf. Anamma isaan illee adaddu baatu nuti amantaa fi wanti daan Oromoon tokkicha gargar hin baanu karaa gabaabduu. Warra sanillee yoo yaadatu baatu. Gargar hin baanu nuti Oromoon takkitti.